الشمع هركفوني جالتمتون في كبجمتون ردفتون سينا توف نجينيكو كان جالالا كبجا إدو سنجرتن هندت سنعقبو هذا اللي فيديو براتين والتكي بنجرة فيديو أنا تكبدي سني ديبا موتيو واي ريفينسا ريفينسا كيسان كلا في زوفي دومت كان سني ديرو سيتشودا ديرين اللي كيسني لافز برباد وان تيف ديرتشو ممان ريفينسي بكلون نيسو كمتنا اندرا فيديو إرات سني وجدتشودا يو ديرات موتيو hin caccaba addaan namaa bahuu dida yeroo bishaan inni qabtu yoo goge addaan sii bahuu dida yeroo jiidhaa bichaa kan addaan bahu jira jechuudha rifeensi yoo goge ammoo tuyyuu kan walitti maramu jira kun ammoo tuyyuu dawaan handa qabaddee sinii deebee dhugumatti rifeensa keessan laaffisuu fi dheeressuu irratti baay'ee qooda guddaa qaba viidiyoo tanaan dura irra hojjechaa dura irra baay'ee kan adivanteejii qabu jechuudha kanaafuu gara viidiyootiin isin dabarsa viidiyoon baay'ee gabaabdu isheeti hundi keessan ni jaalattan jedhee namana gara viidiyoota sun tarree dura warri chaanaali kanaaf haarawa taataan sabskiraayib gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha warri tanaan dura wajjin jirtan baga deebitanii dhuftanii ulfaadhaa galatooman isiniin jedha gara viidiyootiin isin dabarsa. Eshii gara viidiyoota yeroo seennu kana isin barbaachisa jechuudha anuveeraa jedhama. Anuveeraa kana namni hin beekne jiru natti fakkaata. Karaa irratti isin margaa iddoo yoo gaxarii jiraattan illee argachuu ni dandeessan jechuudha kana. Anuveeraa jedhama. Innis akkamitti itti fayyadamtani cinaa lamaan akkasitti irraa baastani asiin illee irraa murtani asiinis irraa murtani ani muree jira dura. Ergarraa akkasiin murtanii isa guddaallee yoo argattan gaariidha tun xiqqoodha iyyuu akkanatti suuta yettanii addaan baastanii san booda erga addaan baastanii ka keessaa kana fudhattanii jechuudha isa keessaa kana. Erga akkasitti keessaa baastanii miksariidhaan daayitanii baay'ee lallaafa harka irratti yoo dibatte baay'ee isaa laafa akkuma wal harkisu kana baay'ee rifeensa geessaniif maal jedhee akkasinitti hin beeku dhugumatti wantoota kanaan dura isin hojjechaa turerra kuni baay'ee isaa rifeensa laaffisuu fi dheeressuuf baay'ee qooda guddaa qaba kanaafuu. Itti fayyadamaan isiniin jedha warri wanta kana argattan anuveeraa kanallee jettanii yoo gaafattan namni beeku isinitti hima waan ta'eef kuni lafarra marga waan suuqidhaa bitamuu miti yoo iddoo keessan keessa jiraate fuutanii itti fayyadamuu ni dandeessan jechuudha. Isa malallee yeroo amma fakkeenyaaf waa isin mure quba keessan kan isin muree isin dhiigu ta'e fuutanii akkanatti yoo itti dhibdan hosuu isin dhiisa jechuudha. Bakka isin dhiige isinitti yoo dhibdan hosuu isin dhiisa. Kanaafuu baay'ee bu'aa qaba harka keessan yoo dibattan baay'ee harka keessan ni lallaafisa jechuudha harka keessan yoo dibattan baay'ee lallaafisa akkasuma fuulafillee baay'ee finniisa balleessuudhaaf lallaafisuudhaaf akkasuma qaama keessan hunda lallaafisuudhaaf baay'ee bu'aa guddaa qaba isammoo fuula ammoo viidiyoo biraa irratti isin hojjadha kanakinoo erga akkanatti keessa baafattanii kanaan daayitan jechuudha mikseerii kan nu wallaalan jiru isa xiqqoollee yoo qabaatan ittiin daayitanii rakkoon qabu xiqqoo ishii zayitii olaayif ooyilii itti buustan jechuudha fal'aana manka tokko yookaan immoo tuyyuulaam akka rifeensa keessan baay'inaatiin itti dabalattanii saamboon erga bulleessitanii daayitanii zayitii itti dabalattanii rifeensa keessanirra daqiiqaa 25 haga walakkaa irra tursistanii dhiqattan jechuudha torbeetti yeroo lama. Yoo fayyadamtan gaariidha akkasitti erga qopheessattanii firiizii keessatti yoo galchitan torbee lama taa'uu danda'a waan akkuma takka rakkoon qabu mataa ji'ayyuu taa'uu danda'a jechuudha firiizii keessa biraadii keessallee taa'uu danda'a firiizii keessa sirriitti qorrisiisu san ji'aa oliyyuu taa'uu danda'a kanaafu itti fayyadamaa bu'aa isaa inni argitaniin isiniin jedha itti fayyadamaati ilaalaatii koomentii jalatti akkanaa barreessitan abdiin qaba baay'ee jaalattanii maqaan isaa
Anoveraa jedhama jechuudha. Akkasitti itti fayyadamta.